بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Nageenyi Rabbii ulfinna Rabbiitiin wajjin bakka jirtanitti isinirraa haa jiraatu. Hamtuu adda addaa, xiqqeenna adda addaa Rabbi sirraa haa qabu. Ulfaadhu, kabajamii, wayyoo. Dhaamsi har'aa ji'a kanaan wal qabsiisee isinii dhaamu, ji'i kun ji'a kabajaati. Ji'a ulfinnaati. Ji'a keessa Rabbi wayyooma muru. Ji'a keessa Rabbi durummaa muru. Ji'a Rabbi keessa durummaa muru kana keessa hirriba hin guddisin. Gaflaa tapha adda addaa hin guddisin. Keessa yeroo keetiin duroomi. Yeroo kee saamadhu. Akka yeroo kee akka ji'a isin duraa keessa hirribaan gabaabsite, halkan dheeraa hirribaan gabaabsite kana adada waa nyaattuun haa ta'u, obboroo adada lulluuqqattuun haa ta'u, Rabbiin kadhatuu, Rabbii keetirra abdii kaahuu, yoo dhibee qabaatte Rabbi na fayyisaa, yoo jallinna ilmaanii qabaatte Rabbi naa qajeelchaa, yoo yaadni tokko si jiraate, haasida adda addaa haa ta'u, ollaan haa ta'u, nama fagoo jirunuu haa ta'u, Rabbi narraa haa kaasu, yaada kana jabeessitee cimsitee galmee kee ganamaa galgala yaa Rabbi an si biraan ka'u, an hulaa teetiin deemu, an hulaa kee dhadhahuun dhiisu, bara maraa, waggaa maraa, ji'a maraa, sa'aatii maraa sima kadhadha jedhi Rabbi irratti yaada kee irkisi. Rabbi irraa yaada muratin. Wayta kadhattu yoo feete na ararami, yoo feete na duroomsi hin jedhin. Rabbii keetirratti yaada muri. Rabbi nama quuxessanii miti, namaa miti Rabbi ka quuxessan. Yoo feete na araarami, yoo feete na duroomsi, yoo feete na fayyisi Rabbiin hin jedha. Rabbi irratti muree yaa Rabbi yoo kama namni ma'asiyaa qabu sin kadhanne, namnummaan ma'asiyaa qabu Rabbiin isaatu eenyu? Ati Rabbii warra gaarii bichaadha? Rabbii warra gaarii bichaa miti. Ati Rabbii warra badii dalageeti, badiillee inni haa dalagu ati Rabbima isaati. Yoo warri kheyrii bichaan hulaa kee kajeele, namni ma'asiyaa dalagu, namni badii dalagu hulaa tam dhaqa? Hulammaan inni dhaquu hulaa tee tam malee tam jedhii Rabbii kee kadhadhu, Rabbii keetirraa yaada hin fageessin, as dhihaadhu, shari'arraa achi hin fageessin. Namatu yoo salaata guddise, namatu yoo du'aa'ii guddise, namichi kun ma'asiyaa qaba, badii ifii ifitti beeka, waan akkanaa ifitti beekaf namni naan jedhaa san biraa ka'i. Hulaa Rabbii biratti saalli, hulaa Rabbii biratti boolli wanni adda addaa hin fayyadu. Rabbi irratti citi, Rabbii harka itti ol fuudhi, imimmaan buusi, yaada kee as dhiheessi. Wa kaana aktharu du'aa'i nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, Rasuulli du'aa'ii isaa irra hedduu keessaa Rabbanaa aatinaa fid dunyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa adaaban naar jecha kanaan kadhata Rasuulli heddummeesse. Akka Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam kadhatan kanarraa kadhaturraa hin fagaatin. Shari'atti as dhihaadhu, shari'arraa waa baradhu, akkaataa itti kadhattu Oromiffaan haa ta'u afaan Rabbi si barsiiseen kadhadhu. Rabbii keetirraa hin hifatin. Ji'a kana keessa durummaa kajeeli. Ji'a kana keessa fayyaa kajeeli. Fuudha ilmaanii, fuudha niitii, heeruma intala teetii, bal'inna manaa, duroomuu, waan qalbii fi qaaman jiru guutunuu duroomu Rabbi bira kajeeli. Maraa ji'a milkii, ji'a kabajaa, ji'a ulfinnaa, ji'a wayyooma Rabbi nu haa godhu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.